daawwattootaa fi hordoftoota jaallatamtoota keenyaa oduu maaleeffama rakkina teeknikaa wayituu na qunnamee oduudhaan deemee isiniif daawwattoota keenya noof gocha walaloo ergaa dabarsu akka isinii dabarsee walaloo sanii wajjin turtii gaarii akka jettan taatan asumaan kabajaan isin gaafachuun barbaada. Walaloon san akkam jetti? Oromiyaa jetti. Oromiyaan kan keessa jiran, kan keessatti guddan, kan keessatti waaru jirruudha, kan keessatti hojjetu jirruudha, kan keessatti jiruu fi jireenya keenya fooyyeeffachuutti jirruudha. Egaa akkuma beekamutti walaloon Oromiyaa jettu kana baay'ee ergaa of keessaa dabarsitiidha jechuudha. Gootoowwan of keessaa qabdi, cunqurfamoota of keessaa qabdi jechuudha. Oromiyaa qaama gootaati, Oromiyaa handhuura gootaati, Oromiyaa qaama gootaati, Oromiyaa faana gootaati. Akkanatti egaa ergaa akkana jetteen booda yasni dabarsaa gurra qalbitti qaawuun na dhageeffadha. Oromiyaa qaama gootaati, Oromiyaa faana gootaati. Faana koo bobeessee gubee akka biddaa, seenaan si utubaa gammoojjii fi baddaa, lubbuu koo si kennee irbuu si seeneeraa. Oromiyaa qaama gootaati, Oromiyaa handhuura gootaati. Oromiyaa qaama gootaati, Oromiyaa faana gootaati. Woboo koo siif ta'ee humnaa fi dagalee qabsoon galman geessu afaan qawwee malee. Oromiyaa qaama gootaati, Oromiyaa faana gootaati. Anaanis naa jedhii kottu anaa dhufu, anaanis naa jedhii kottu anaa dhufu. Gumaa jaallan keenya baasu malee nafu, gumaa jaallan keenya baasu malee nafu. Oromiyaa qaama gootaati, Oromiyaa faana gootaati. Gumaa jaallan keenya ammuma si jechaa, lamuu hin gabroomtuu aanaa dhufu sin jechaa, lamuu hin gabroomtuu aanaa dhufu sin jechaa. Oromiyaa qaama gootaati, Oromiyaa qaama gootaati. Ansirran jiraadhu waadaa lammii ganee, hidhadhee ka'eeraa gurmuu woboo seenee. Oromiyaa qaama gootaati, Oromiyaa faana gootaati. Afaan qawwee malee hin jiru furmaanni, galma kaayyoo ga'uuf kaanee tokkummaanii, galma kaayyoo ga'uuf kaanee tokkummaanii. Daawwattootaa fi hordoftoota jaallatamtoota keenya kunoo walaloon xiqqishoon ergaa guutuu dabarsitu kana fakkaatti. Isinis share like comment waliif godhaa. Ammoo koomentii naaf kennaa. Waan na daawwattaniif guddaa galatoomaa.